Kanaafu ani uummata kootiin bakka jirtanii wal quba qabaadhaan jiraanii tokkummaadhaan wal wajjin jiraadha. Amma sirra deddeebi'ee kan Wallaggaa kan Gujii quba qabaatu qaba. Kan Harar kan Baalee quba qabaatu qaba. Akkasuma hunduma iddoo kamittuyyuu kan Shawaa isa Booranaa quba qabaatu qaba. Akkasitti wal quba haa qabaannu Oromoo wal quba haa qabaatu jedhaani. Hayyee Fufaasan guddaa si galatoomfannaa sagantaa keenya kanarratti dhiyaatu kan keetiif guddaa galatoom. Hayyee ulfaadhaa sagantaa kanarra nayaamu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira nu hordofa. Mootummaan biyya kanaa eenyu? Mootummaan biyya kanaa Abiy Dr. Abiy Ahmed. Hayyee. Kabajamtoota keenya gaafiin keenya akkuma itti fufetti jira. Si qaba. Hayyee. Uummata Oromoo yeroo bakka adda addaatti yoo sooshaal miidiyaa hordoftee jette Baalee Gujii adda addaa naannoo adda addaatti sababa hongeetiin miidhamaa waan jiraniif uummata kanaa mee mootummaan akka gargaarsa godhaniif maal dhaamta filatti? Ka mootummaa gaafa jennu hiikumti mootummaatu sabni keenya durumaayyuu mootummaa yoo osoo hin ta'in sirna mataasaa qaba. Gaafa sirni sun cabe Oromoon beelaa fi hongeen saaxilamuu qabe. Mootummaa irraa osoo hin ta'in ofii keenyaaf walaa jabeessinudha. Mootummaa jechuun dhuunfaa isaatti yookaan qarshii kuufate hin qabu. Qarshii uummata irraa guuramee tarii akka beelaanis kan godhaa jiru mootummaa. Osoo akka beelaan mootummaa keessatti mootummaan daandiiwwan garaagaraa fayyadamee tariitii duraanuu kadhachuu beekanii karaarii garaagaraa fayyadamanii uummata kana beela keessa baasuu danda'an turanii haa ta'uti immoo kan maalii beelesse maaliif beela baase kana dhimma mootummaa osoo hin ta'in nuti walii keenyaaf dhiiga fi lafee haa taanu dhiigni lafee malee lafee dhiiga malee waan hin taaneefu. Eshi gaaffiin kee kanarratti ati biyyaaf jiraatta moo ofiif jiraatta? Wanti kun tartiiba mataasaa qaba. Yoo ofii jiraatte biyyaaf jiraatta. Namni ofii jiraate hiikaa biyyaatu hin beeku. Namni of bulchuu hin dandeenye biyya bulchuu hin danda'u. Of bulchuu jechuun mataa kan ka'e gaafa namni tokko gaafa of mari'atu ofii isaatiin mari'atee ofii walii galuu qaba. Saniin booda immoo hiriyootaa fi naannoo sanii kan jiranii walii gala. Akkasumas dhufee immoo biyyaaf bu'aa biyyaa ta'a. Gaafa sammuu isaa wajjin walii galee dura ofii kan jiraadha. Saniin booda biyya koofanii jedha. Hayyee sagantaa keenya kanarratti hirmaachuu kan keetiif guddaa si galatoomfannaa. Sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira. Hayyee isinis dhaamsa yoo waan dhaammattu qabaatte dhiifama. Hayyee isinis kabajanii waan sagantaa keenya kanarratti naaf feertaniif horaa bulaa deebanaa dagaagaa isinitti haa baratu rakkoo uummata keessa jiru baastanii mul'isuudhaaf uummataaf sagalee taasisan jedha horaa bulaa. Hayyee galatooma. Kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira nu hordofa.